kabajaa ayyaana kanaatiin rabbiin nuguu isaatiif galanni isaa ga'u isinis kabajaan dhaggeeffatan isin gaafadha. Sagalee bas. Haa ta'u mata duree walaloo guyyaa abaa'oo jaa uummata Oromoon kan gadi dhaabbate Oromiyaaf jecha kan lubbuu saalaat gabrummaa buqqisuuf laalaa habbuuqqatee bilisummaa lammiif dhagaa bora. Daggala biyyaan baaf bineensa fakkaatee kaayyoo gootuuwwanii onni achi bal'atee abaa'oo jechuun jibba gabrummaatiif warra summii nyaate. Beelaa fi eebuu warra obsaan fixe gaddaa fi gammachuu warra walqixa ta'eef abdiin muru yoomuu kaayyoo isaa dagatee dhugaaf akka deemu bal'isee hubatee osoo harka laatiin biyya isaa mirga isaa falmatee nama dhugaaf deemu fuuldurri isaa ifa kan hubateera abaa'oon yoom rafaa Oromoo angoomsuuf tattaafachaa ture arrasitti jira abaa'oon abdiin murree haleeli haqni kan keetuma abdiin murii waboo haftee goota kumaa darbadhu eeboo kee abbaan biyyaa suma jabaadhu marroo koo abdiin kiyyasuma. Gootolleen Oromoo jaallan jirra jirtu hogganaaf qabsaawaa miseensi hundumtuu baga wal qunnamne woboo jiraannee nu hunduu jiraadha lalisa abaa'oo adawwiin haadhumtu. Adda bilisummaa uummata Oromoo barisa qofa anaaf qomoon dhiira gaafa lola sabaa qeerroo woboo malee eenyutti lallabaa. Goota diina haamee dhiiga isaa dibatu gabrummaa buqqisuuf onnatee baroodu dhugaa sabaan nyaatu waadaa lammiin dagatu du'ee bada malee diinaaf harkaan laatu woboo jechuun leencaa baruu haa jiraatu. Lafee duwida kiyyaa onnee tiruutiyyaa woboo qofa anaaf goonni Oromiyaa isa dhalche gudeedhaan abbaan kiyya woboo jechuun tiksituu Oromiyaa. Adeemsi isaa dheera yoomuu addancitu Oromiyaaf jecha kan diina isaa cireegatu jajjabee sabaa kalees ta'ee har'as kunoo jirtu mootummaa barana Oromoo mee eenyu filtu. Filannoo baranaa abaa'oon mo'ata. Filannoo baranaa abaa'oon mo'ata. Shakkiin qabu ani Oromoo filataa. Duubatti hin deebiin dhugaadhaaf bobbaataa. Jabaadhu qabsaa'ee diina nu mammoota. Dhugaarra dhaabbattee sabaaf ijaaramte osoo naman tahiin kaayyoon hoogganamte saba kanaaf jettee shiftaadhaan waamamte shiraaf lola diinaa meeqa dandamatte. Ilmaan kan kee qeerroo fi qarree wareega baasee haqa qabaachuu kee yartuutti mul'ise daawud ibsaayyuu ta'uu addunyaadhaaf ibse. Qabsoon Oromoo nafxanyaa biyyaa baasee waan baay'een dubbannu amma nu moosna ji'a jaha booda geerarree dhaadanna aadaaf seenaa keenyaan burraayinee dhiichifna kollechaaf jaalmarroo finfinne simanna. Kanina nabdatu uummata Oromooti guyyaa kaarraa wal argaan ta'ee sangalma barkumeetti.